Baga nagaan dhuftanii yoo yaalcha haa eegalluuti. Split screen dha jechuudha. Tokko farratti split screen argachuudhaaf bakka sanarratti qaqqabdee akkasitti akka inni si bagoota jechuudha. Split screen san immoo banachuudhaaf mallattoo walqixa san tuqxaa mallattoo walqixa san tuqxaa split screen si banama jechuudha. Split screen jechuun application lama bakka adda addaa banamee jiru screen tokko jechuudha. Jechuun activity lama application lama yeroo tokko mul'isu jechuudha. Application lama ka bakka adda addaa fayyadamuu jirtu. Fakkeenyaaf YouTube ilaaluu jirta jennuuti. Achi booda message seene message san immoo achumteetti deebisuu dandeetta jechuudha. Split screen dhaan osoo karaa biraa deemuu maaliin ta'anii sirraa hin eegamne jechuudha. Armaan dura akkamiin fayyadamnaa YouTube san keessa baanee message san deebisnaa ture jechuudha. Amma immoo akkam Android 7 ol kan ta'e Android 7 no kan jedhamu jira. Sana ol irratti immoo Android maal godhanii multi view window yookaan immoo multi screen nuuf midhaasan jechuudha. Kan immoo Chrome yookaan immoo web browser barbaadirratti waa dubbisuu jirta jennuuti. Achi booda waan dubbisuu jirtan nootti godhachuu barbaadde yookaan qabachuu barbaadde seefachuu barbaadde. Yoo seefachuu barbaadde karaa qallaaliidhaan split screen kan fayyadamte applicationoota lamaanuu ni bantaa jechuudha. Applicationoota lamaanuu akkamiin bantaa mallattoo walqixaa si dhufa. Application gubbaatti mallattoo walqixaa sana irratti tuqxaa application lamaanuu si banamaa jechuudha. Nootti barreeffachuu jirta jennuuti yookaan waan tokko dalaguudhaaf waa qabachuu jirta jennu. Achi booda select gootam Chrome ta'uu web browser fayyadamuu jirtu select gootee qabdee gad harkistee maal goota as keessaa jechuudha. Nootti kan keessa goota jechuudha. Karaa kanaanis copy gochuu dandeetta. Karaan biraa immoo select gootee achi booda maal goota copy goota. Achitti copy jettaan yeroo harkistee gubbaa sanarratti copy godhattee achi booda maal goota jal kanarratti qabda screen callistee ga press goota yookaan qabda achi booda paste kan jersanii dhufa paste yoo raggoote noottiin kan kee haal salphaadhaan gubbaa sanarra asirraa si dhufe jira jechuudha. Screen lama yeroo tokkotti fayyadamu faayidaa sanii Androidin waan akkanaa kanallee ni qaba jechuudha. Select gootee drag gootee yookaan harkistee maal goote copy illee irra godhuu dandeessa jechuudha. Kan lamaffaa immoo sa'aatii sanarra double click gootennaan bakka sa'aatii kan si fida. Achi booda immoo namni ruuchaa godhuu barbaaddellee alaarmii guutuu barbaaddellee ispoortii dalaguu barbaaddellee yeroomsanii maal goota okee irra godhatte akkasiin deemta. Ka sa'aatii kun baay'ee salphaadha gubbaa irratti argama jechuudha bakka notification san akkasiin waan ittiin dalaguu jirtu dalaguu dandeessa jechuudha. Kaan immoo waan fayyadamaa turte haala salphaadhaan baasuudhaaf duraan fayyadamaa turte fakkeenya telegiraamii kana sirriitti qaqqabtee ilaaltu nama duraa waliin haasawaa jirtu kun shan achirratti ol siifite jira jechuudha. Nama duraa waliin haasawaa jirte haala salphaa ta'een siifita jechuudha. Osoo applicationii kan seenuu hin barbaachifne akkas goote arfaffaan maalidhaa jettanii maappii seef godhachuudha. Fakkeenyaaf karaa tokko gara karaa tokko deemtee jennuuti lokeeshinii kee irra kaatee maappii ni deemta. Fakkeenyaaf lokeeshinii kee irra kaatee karaa kam deemtaa karumsitti ol tokko karum deemuu jiraattee dhimmuun keetiif achi booda yeroo hundaa connection seentee maappii kan akka haarawaatti baastee maal gootee onni godhuurra karaa natam gubbaa deemtu kanaa jedhee kun miiladhaan si argisiisu jira jechuudha. Makiinaanis sa'aatii hanganaatti miiladhaanis sa'aatii hanganaatti deemtaa jedhee si argisiisu maappiin kee activity maappii keetii haala salphaa ta'een maal goota save offline jettaan. Offline irratti save godhatta jechuudha. Kun application kan bakka barbaaddu bakka deemuu barbaadsan yoo fakkeenya bakki hojii keetis achi ta'e yookaan wanni biraa achi ta'e eegalee regulaaris ta'uu deddeebi'ee deemuu barbaadde yeroo hunda wanni godhuurra maal goota save godhatta download goota jechuudha. Zoom gootee kan barbaadsan irratti maal goota download goota jechuudha. Shanaffaan maaliif yoo jettan shortcut wanti jedhamu fakkeenya waa dubbisuu jirta jennu online. Kitaabas ta'uu danda'a waan adda addaa dubbisaa turte online achi booda immoo booda deebitee dubbisuu barbaaddennaan akka haarawaatti search godhuu irraa weebsaayitii dubbisaa jirtan ni banta. Egaa weebsaayitiin san sii baname akka haarawaatti yeroo hundaa search godhuun baay'ee rakkisaadha. Ammas gaarii miti haal bareedallee miti. Karaa gabaabaa maal goota seef godhatta. Screen gubbaa baastee waan san seef goota jechuudha. Akkamiin seef goota shortcut goota. Screen gubbaatti waan duraan dubbisaa turte kaan maal goota
shortcut kamiin goota setting sadeen sanarratti achi booda add to home screen kan jiru argaa jirtan kanarratti click goota yookaan ni tuqxaa jechuudha. Maqaa barbaadde kennitaafi waan siif barbaachisan waan kan booddee dubbisaa jechuun dandeessaa. Dhimmi kun dhimma akkasiiti. Booddee dubbisaa yookaan ni ilaaluu qabaa jettee maqaa barbaadde maal godhuu dandeessaa? Maqaa barbaadde mukaasuu dandeessaa jechuudha. I will read this letter jedhamee maqaa kennuufi booddee dubbisaa jedhee jechuudha akka hin daganneef. Add to screen jedhaan jechuun booda. Add to screen eega jedheeni maal ta'a haala salphaadhaan screen irratti ol ba'a jechuudha. Screen irratti ol ba'ee achiin argama akkuma argaa jirtan kan boodas deebiinaan asumarraa click godhee seenaa malee akka haaraatti search godhee waan barbaachisan search godhee dubbisuu jechuudha internet irraa karaa salphaa kanaan fayyadamuu dandeenya. Jaafaan immoo yoo bilbilli keessan qarshii nyaatee isin rakkisu ta'ee my phone kan jedhamu sana gubbaarratti argitan san seentanii achi booda maal goota my phone kan bara keessatti system kan jiru keessatti argama settingiin kun build number dha wanti barbaachisa. Build number sanarratti yeroo 7 tuqxaa jechuudha. Yeroo 7 build number kanarratti yeroo tuqxu maaltu sii dhufa atiin developer taate jirta yookiin immoo developer settingii sii baachuudha 1 2 3 4 5 6 7 hanga 7 password galchitaa achi booda password screening muraatte password kee akkasitti ni galchita. Password kee galchitee booda you are now a developer atiin developer dha. Silkii kanarratti settingii baay'ee sirreessuu dandeettaa kan jedhu siif ta'a jechuudha. Settingii adda addaa jira developer san keessa baay'eedha. Yeroo biraas bal'inaan hojiin ilaalla. Ammaaf garuu bilbilli hankee akka inni data sirra nyaatee hin finne haala salphaadhaan akkamiin goota developer option kan jira akkuma dhufee jira akkuma argitan duraan hin turre amma dhufee haala salphaadhaan akkamiin akka bilbilli kee birrii nyaannu yookaan qarshii meegaabaayitii waan adda adda sirra nyaanne gootaa waan jedhaati ol baataa karaa macarrashaa deemtee achi booda background activity waan jedha barbaaddaa jechuudha. Yookiin background process limit kan jedhu san barbaaddaa. Kan argaa jirtan san irratti tuqxaa. Standard limit jechuun application kun illee eegdamallee background yoo dalagaa birrii sirra nyaachuu danda'a jechuudha. Garuu no background process gubbaa yoo keessatti application tokkolleen duuban dalaguu hin danda'u jechuudha. Haal kanaan sirreeffachuu dandeettanii jechuudha. Waan hojiin turtaniif galatooma jennaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee jiraate like godhaa, subscribe godhaa, share godhaatii walii dabarsa jennaa. Fuulduratti illee settingii kan caalaa bareedoo fi miidhagoo ta'an waan nu fayyada jennee yaan hunda qabannee walii dhufnaa ta'a. Nama beektan illee biraan nu gahaa jennaa. Akkasitti Borana kan jedhamu kan subscribe nu godha jennaa. Galatoomaa waan nu wajjin turtaniif.